الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، موضوع خطبتنا اليوم الغربة وصفة الغرباء. في صحيح الجامع عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يأتي على الناس زمان الصابر فيه على دينه كالقابض على الجمر. وفي صحيح الجامع أيضا عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن من ورائكم زمان صبر للمتمسك فيه أجر 50 شهيدا منكم. وفي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا فطوبى للغرباء. وفي السلسلة الصحيحة عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الإسلام بدأ غريبا وسيعود غريبا كما بدأ فطوبى للغرباء. قيل: من هم يا رسول الله؟ قال: الذين يصلحون إذا فسد الناس. وفي رواية أخرى في الصحيح: قيل: ومن الغرباء يا رسول الله؟ قال: ناس صالحون قليل في ناس سوء كثير، ومن يعصيهم أكثر ممن يطيعهم. Ilmaanti abboonni kiyya Rasuulli caalamaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam homaa si jalaa dalgan qabanne, waan jalqabni keetii fi qixxeen kee tahullee himeet, waan xumurri kee itti aanullee sii hime, of eeggannaa guutuu irratti akka ati jiraattu. Hadiisa Anas ibn Maalik Rasuula Rabbii irraa fuudhe keessatti nabiin keenna akkana jedhan alayhi salaatu wassalaam: ilma namaa kanarra ni dhufa zamanni namni diinaa isaa irratti ciniinnate, diinaa isaa irratti obse, diinaa isaa irratti sabbare akka nama barbadaa qabatee tayu. Namni diinaa isaa jala deemu, namni diinaa Muhammad qabatu, namni diinaa Muhammad waliin bobba'ee galu quban lakkoofsatti deebi'ee harki irra caalu galaanni deemu, nama diinarraa bahe tahee adadaa fi lakkoofsa nama diinarraa bahee guddinna laalee faana bayuu didee. Diinaa ofii qabate. Namni diinatti adda hafee diinaa qabate, zamana diinaa qabachuun isaa kun akka nama barbadaa qabatee tahutu ummata kiyyarra dhufa jedhe Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa kana matatti fudhuuti bitaa mirga kee laali, amma mormi kee lafee hin qabu. Hal nama diinaa waliin deemaa jirutu caala moo nama diina irraa bahetu caala? Tole, gali amma natti as of keessa deebina. Namuma shahaadaa qabaa wajji deemnu kana keessa nama diinaan Muhammad bobbaasee isa galchutu caala moo nama hawaan nafsee bobbaasee isa galchutu caala? Tole, mee nama diinaan bobba'u keessa deebi'i. Guutuu islaamaa irraallee bahe hedduu hawaa nafseettu bobbaasee galchaa jirraa hin agarra. Mee nama diinaati isaan jedhan keessa deebi'i. Hal nama akkuma yoo namatti murteessutti ofitti murteessutu caala moo walaa nama wayta namaa murteessu malee wayta ofitti murteessu diinaa keessatti olii gadi jajallitutu caala? حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا إخواني. Eessa jirraa of beeki, eessaa dhufeellee of beeki, maalitti deebi'uu heda jechuullee of beeki. Islaamni nama diinaan bobba'ee galu, nama naqattoo tiyya qabadhu ati naan deemi diinaa nabiitiin jedhu alayhi salaatu wassalaam. Simannarra beekaa gadi hubadhu, himunnarra jira malee of tooyachuun sirra jira. Sahiha jaami'a keessatti Abdallah bin Mas'uud Rasuula Rabbii irraa fuudhee alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam: inna min waraa'ikum zamaanu sabrin. Ummata gadaa san wajjin jiraniin je'e nabiin kenna, duuyda duuba keessan zamana sabriittu jira, zamana cininnataa fi obsaattu dhufaa jira jedheen Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ka namni diinaa kanatti dalagachuu keessatti wagana dhabu, wagana dhabde. Islaamummaan taraa fi dhufaan mootota addunyaa islaamummatti mala baafti, Rabbi didee harkatti qabe malee. Taraa fi dhufaan mootota addunyaa islaamummatti mala baafti. Ka hammayyaayuuf addunyaa waliin deemuuf diinaa mulqatee ciisa. Moototaa dubbatta, masaakiinaa fi du'afaani faranjii tayuuf diina irraa bayu qubaan hin lakkaawamu. Warra ciniinnatee diinaa wajjin deemaa jirutu qubaan lakkaawama. Ikhwaanii wa akhawaati, alaynaa an nattaqillaa. Zamana sabrittu isin duubaan dhufaa jira. Lilmutamassiki fiihi ajru 50 shahiidan minkum. Zamana sabriisan nama diinaa isaa qabatee irratti ciniinnateef badhaasni maali jedhe Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam? Ajriin isaa hagam gaya jedhe? Tokkocha isaaniiti badhaasa namni 50ni isinirraa tahe argatutu jira jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ajru 50 shahiidan minhum hin jenne bar. Shahiidee 50 isaanirraa tahe hin jenne Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ajrii shahiidee 50 isin ummata ammaa, ummata sahaabaa gadaa duraata Rasuulli Rabbii afdala gadaati isin jedhe, jazaan namni aakhira zamanaa diinaa qabate argatu jazaa shahiideen الشهداء في سبيل الله جل وعلا. Nama nafsee fi nafiisa ofiitiin Rabbii jecha qabsaayuuf gadi bahee homiinuun galin, ka jazaan Rabbi isa badhaase jannata tahe, 50 namni akkanaa ka isinirraa tahe argatu, namni gadaa san keessatti diina irratti sabbare argata jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Gadaan teenna gadaa obsaa fi sabrii tayuu beeynee, diinaan Muhammad amaanaa. Ajrii birrii doolaara guyyaan 10,050 galchitun laalini. Ajrii yoo diinaa qabattee wajji deemte, waan shuhadaa'ni 50ni sahaabaa Rasuula Rabbii argatu tokkochi kan kee argachuu kana Rabbi irratti herregadhu, diinaa waliin deemi. Ta afaan kiyya hanqate Rabbi itti isinii haa guutu. وفي الصحيح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، إمام حديث أبو هريرة عبد الرحمن بن صخر نبني جد أمو نبي كي نرى فوده أكنا جد أنجد رسول ربي عليه الصلاة والسلام: إسلام من قاف جمرتس، قاف إيقلتس، در إسيتتي قريب ما لفاكات جد رسول ربي عليه الصلاة والسلام. Ummata waan arge gabbaruu mi'eeffate, ka namni shahaadaa qabu isii keessatti hin hafinitti ergame nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Namni manguddootarraa nabii keenna waamicha kana simate soddaa isaaniiti, hangafa ummata Muhammad erga nabiyyii isiiti, Abuu Bakr Siddiiq ibnu Abii Quhaafa, manguddootarraayyi. Asitti of haa laalu manguddoon. Manguddummaan arriin taate gatiin qabdu. Manguddummaan caphuun taate gatiin qabdu. Manguddummaan humna fixataan taate gatiin qabdu. Manguddummaan namni teessuma nama jalaa ka'uuf ay goraa jechuudhaan taate gatii wahiituu hin qabdu. Illaa manguddummaa umrii ofii wajhil kariimiin barbaaduuf sutte yoo taate malee. Ebalu abbaa nuu hafe, ebalu guddaa kennan, ebalu shariifa kennan, isaantu dhufanii jalaa ka'aan haguma ardha marcumaa sii kennan kana taata, yoo hariiroon kee Rabbii wajjiin hin tahin, yoo qunnamtii Rabbii wajjiin hin qabaanne. Allaahumma yoo qunnamtii Rabbii wajjiin qabaatte, islaamummaan bakka nama tokko hin kaahin si keette beeki. Waliyyii Rabbii ka asitti hafe yoo harka ol fuudhe balaa deebisu, yoo harka ol fuudhe harki isaa rahmata Rabbiitiin namaa galutu sihii beeki. Nurraayyii miti jedha nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam, namni xiqqaa keenna rahmatan godhin, guddaa keennan kabajin. Guddaa santu sihii beeki. Guddaa arrii fi humna fixachuun tahee miti, ka umriin tahee miti, Rabbi biratti guddinna qabda, maqaan Rabbii bira si jiraa beeki. Yoo akki sun wajhii Rabbiitiif ka tahu taate. Naam. Abuu Bakr simate Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam, bitaa mirga nabii keennaatii fi duraa duuba isaanii deema, diinaa tiiysa, Muhammadiin tiiysa. Garama tokkoon deemi, jihama tokkoon deemi Abuu Bakri hoo jennaan, jihaa tokkoon hin deemu jedhe. Jismii nabii keennaa irra zoora. Balaa wahii yoo ka dhufu taate osoo jismii Muhammad hin arganne akka jismii kiyya argatu. Yoo jaarsi kalee akkasitti diinaa tiiyse, ati akkamitti tiiysaa jirta? Yoo jaarsi kalee akkasitti islaamummaa tiiyse, ati akkamitti tiiysaa jirta? Yoo jaarsi kalee akkasitti islaamummaa tumse, ati hoo akkamitti tumsaa jirta? Guyyaa gaafa nabiin keenna ceekuu dhabanii manatti itti dhaqanii Abuu Bakriin Madiinaa deemnaa ka'i jedhaniin hijraa baana. Marhaban yaa Rasuulallah. Marhaban. Marhaban yaa Rasuulallah. Xaaxaan guutuun anarra, hin yaaddahin jedheen. Anarra xaaxaan guutuun jedheen. Du'a keessa jiraa beekaa bar, rakkoo keessa jiraa beekaa bar, cinqa keessa jiraa beekaa bar, laalu keessa jiraa beekaa bar. Firdawsiin barbaada marhaban jedheen nabii keennan alayhi salaatu wassalaam. Saahiba Muhammad jedheen Rabbiin Abuu Bakriin, idh yaquulu lisaahibihi laa tahzan inna Allaha ma'anaa. Akkasit tumse Abuu Bakri islaamummaadha, akkasit tumse rasuula Rabbiiti. Wayta deemanii gaara Hiraa'ii goda seenuuf dhiyaatan, hin seenin, na si dura seenaa jedheen nabii keennan. Hin seenin yaa Rasuulallah, ana si dura seenaa, hin seenin. Buutiin jiraachuun mala, jawween jiraachuun mala, bofni jiraachuun mala, raammoon summii qabdu ta adda addaa jiraachuun mala, na si dura seema, iddama saniin anatu malaa jedheen. Yaa Rasuulallah, akkasitti diinaa tiise jarri. Nuti of tiisaa jirra moo diinaa tiisaa jirra? Hawaasa of jaalachiisuuf ijaaramne moo Rabbiin of jaalachiisuuf ijaaramne? Ikhwaanii, eenyu namni nu of jaalachiisaa jirru? Eenyu namni akka inni nu jaalatu nu halkan guyyaa soqaa jirru? Meetu dhugaa? Meetu namni dhugaa? Meetu jaalalleen jaalatamaan? Meetu jaalalleen amaanaa qabu? Meetu jaalalleen bakka qaxaranitti namaa dhiyaatu? Qaala Imaamu Shaafi'i rahmatullaahi alayhi, salaamun ala addunyaa idaa lam yakun bihaa sadiiqun saduuqun saadiq alwa'di munsifa. Salaamun ala addunyaa, salaamun ala addunyaa idaa lam yakun bihaa sadiiqun saduuqun saadiq alwa'di munsifa. Duniyaan addaan gallee nagayetti je'e, yoo isii keessa kan jirre taate jaalalleen jaalatamaan, jaalalleen dhuga oonfamaan, ka bakka beellamatanitti namaa dhiyaatu yoo isii keessatti nafin, duniyaadhaan addaan gallee nagayatti jedhe. Hal nuti jaalallee jedhamu sanimo ummata gideen giddiin walitti harkiftee, bineensaa fi waan inni nyaatu jiraa giddii walitti hidhanii waliin oofani? Ikhwaani, mee namni eybii walii dhoysee seenaa gaarii walirraa haasahu meetu? Namni walii obsu meetu? Namni walii kaayu meetu? Namni walii awwaalu hoo meetu? Ebaluu keennatu as hin jirree isaan eegganna namni jedhu hoo meetu? Isa malee nuun taatu, inni nuu haa dhufu namni jedhu hoo meetu? Isatu na caala, anarra isa wayya namni jedhu hoo meetu? Ikhwaani, nama balatti wal aansuu Rabbi walitti hambise. Alaynaa an nattaqillaah. Wayta nabiin keenna islaamummatti biyya waame, jalqaba duniyaa yoo manguddorraa Abuu Bakri awwaatu, qeerroo irraa, dargaggeessarraa Aliyyu ibnu Abii Xaalib radiyallaahu ta'aalaa an, qabsaayaa diinaa nabii keennaati. Aliyyu ibnu Abii Xaalib ibnu ammi rasuuli rabbil aalamiin sallallahu alayhi wa sallam wa zawju Faaxima binti rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam wa abuu rayhaanatay nabiyyi haadhihi al-umma al-Hasan wal-Husayn. Aliyyu ibnu Abii Xaalib radiyallaahu ta'aalaa an isatu nabii keennaa awwaatee, bikulli mawjuudin wa mustaxaac isatu awwaate waan barbaachisaa tahe maraan. Gaafa rasuulli Rabbii hijraaf deemu alayhi salaatu wassalaam, ganda Qureeysha nabii keenna eeguuf marsitee teettu karra afaan Aliyyiin qubsiisan. Aliyyi qubate, Aliyyitu achi ciise. Muhammad hirribaan dammayne, asuma jira haa sehaniif Aliyyiin achi kaayan. Bakka nabii keennaa isa kaayan, isatu achi ciise. Hin kaane, ima ciisa haa isin jettuuf. Yoo ana taasuu argitee rasuula dhabde na ajjeeftii osoo beeku fidaa'a nabii keennaa tahe alayhi salaatu wassalaam wa radiyallahu anhu. Darajaan isaa ol ka'ee Rabbi biratti. Gaaf tokko Rasuulli Rabbii waan jedhe alayhi salaatu wassalaam: la'ucxiyanna haadhihi raayata gadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasuulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuuluhu. Alaabaa tana ani baru gurbaa inni Rabbiin jaalatu, ka Rasuula Rabbii jaalatu, ka Rabbii fi Rasuulli Rabbii isa jaalatanitti kenna jedhe. Hin bulle sahabaan halkan edana. Eenyuma namni kun? Eenyuma namni Rabbiif Rasuula Rabbii jaalatu? Eenyuma namni Rabbiif Rasuulli Rabbii isa jaalatu sahabaa keessa jedhanii kanaan garaan isaanii yaaddayaa bule. Bariisaa wayta nabii keenna biratti wal gayan, namni suni sihi haanaan jedhan Rasuulli Rabbii jedhee gaggabaabaan marti akkana mul'ate lukarratti deeme. Sihi haa isaan jedhaniif namni tokko jidduu isaatii fi jidduu nabii keennaa akka dhaabatu hin fedhu. Rasuula Rabbii dura dhaabatee namni Rabbiif Rasuula Rabbii jaalatu, ka Rabbiif Rasuulli Rabbii jaalatu suni sihi isaan haa jedhanii namuu barbaada fiigaa dhufe haga nabiin keenna Aliyyiin maqaa dhayanii adaa anaa miti jechuu namni marti beekutti. فقال عليه الصلاة والسلام: أين علي بن أبي طالب؟ علي eessa jira jedhe Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Hadiisa kanarra maal fudhanna? Qeerroo gadaasanii Ali ibn Abi Xaalib kan jedhamu kana inni Rabbiif Rasuula Rabbii jaalachuu, Rabbiif Rasuulli Rabbii isa jaalachuullee hadiisa kanatu ragaa nuu baya nabii kennatu jedhanii عليه الصلاة والسلام. Meetu qeerroon akkasii? أين أنتم؟ أين أنتم يا شباب؟ يناديكم الإسلام يا شباب. Qeerroo ilmaa hintalaa islaamummaa sitti lallabaa jalaa awwaadhu, eessa jirta? Meetu ijoolleen ijoollee gadaa nabii kennaatitti hidhattu, ijoolleen halkan guyyaa qabsooytu, ijoolleen akka shabaabni qeerroon kaleessa diinaa qabsaa'etti dhaabatu, ka of dhaysu, of hin mul'ifne, ka gad of qabu, of hin tuulle, ka guddaa rahmata godhu, ka guddaa of gaqqabu, ka xiqqaa rahmata godhu, ka halkan guyyaa baratu, ka halkan guyyaa diinaan Rabbii ol haa tayuuf qabsaayu, qeerroon akkasii meetu? Zamanni isinitti hajama. أنتم بأمس الحاجة إلى الإسلام. Haajaa jabduutu islaamummatti isin jira, islaamummaalleen haajaa isinitti qabdi. Eessa jirtan yaa shabaab? Dubartii irraa namni gaafa islaamummaan jalqaba jirtu nabii keennaa awwaate عليه الصلاة والسلام Khadiijatu bintu Khuwaylid. Khadiijatu bintu Khuwaylid رضي الله تعالى عنها. Khadiijatu awwaate Rasuula Rabbiiti عليه الصلاة والسلام. Qabeenya ofiitii fi nafsee ofiillee nabii kennatti kennitee na ajaji si bira dhaabadhaa jetteen. Gaafa nabiin kenna Jibriiliin waliin baratin ka isaan gaara Hiraa'ii dhaqanii achitti Rabbiin gabbaranii galan, namni siinqii godhee fi bobbaasu, namni nabiin kenna waan isa rifachiisu yoo argu fiigee itti galee huccuun namaraa jedhuun eenyunni? Khadiijatu bintu Khuwaylid رضي الله تعالى عنها. Dhugatti Rabbiin isii fileef. فقالت: أبشر يا محمد، ما يخزيك الله أبدا. Hin rifatin, hin nahin, hin sodaatin, Rabbi sin xiqqeessu, sifa xiqqaattuun hin qabdu abadittu. Rahima sufta, beelaya nyaachifta, laafa ofitti qabda, waan dur biyyan jirre gaggaaritu faanatee irra biyyatti nu argame, Rabbi sin xiqqeessu, bifa xiqqaattuun qabdu, abshir jetteeni ilma abbeeraa isii Waraqaa ilma Nawfal nama jedhamu bira fidatte Rasuula Rabbii Khadiijaan رضي الله تعالى عنها. Yoo tokkochuma qabannee isarra oolle nu jalatti hafti. Yoo Abubakri bifa san hin qabsaahu meetu jaarsi? Yoo qeerroon Aliyyu ibn Abi Xaalib bifa san hin diinaa bira dhaabatu meetu qeerroon? Yoo Khadiijaan bifa san hin diinaa tumsitu meetu dubartiin? أين أنتم يا إسلام؟ أين أنتم أيها المسلمون؟ Islaamummaan gaafa jalqabdu akkanatti jalqabde. Haga diinaan ol tahee humna godhatee kaabaa kibbaa fi dhiyaa barii taqoxaaxxarutti. Haga moototiin biyya Yahudaa fi faranjii jirtu guutuun deemsa guyyaa sadihiitii jidduu nabiitii fi jidduu jaraa ka deemsi ji'a sadihii jiru. Lafa jala cinqamanii maal taana, lafa tamtu nu fuudha, yoomuma Muhammad gara keenna duuluu heda jedhanii irraa cinqaman takka quwwaa godhate diinaan. Akkuma gaafa duraa nama hagoon nama qubaan lakkaawamuun jala qabamee humna godhatetti xumura duniyaallee qubaan lakkaayamutti deebi'a namni diinaa wajjiin deemu jedhe Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ikhwaanii, ilmoolee tiyya, abboota kiyya, jismiidhan kiyya, warra Rabbiif jecha wajji deemaa jirru, marroo namaa nurratti hin lakkaawatinaa, nurraa goraa, nuuf Rabbii walitti dhiisaa, taa'a marroo namaatiin nutti hin deeminaa, marroo Rabbiitiin nu wajjiin deemaa. Taa'a ka fagoo jirtu ka kaluu jirtu yoo natti hajamte diinaa bira na soqi, masaakiina bira na barbaadi, du'afaa'a bira na soqi, dogoggoru na sirreeffadhu, harka kiyya qabi badii irraa, miilaaf qalbii kiyya qabi badii irraa, sii qabama of sii kennee jira, na khaddamaa jirta na miidhaan jirtu, namooma natti hin fidin, Rabboomaan na wajjiin deemi, namoomni nan deemsisu, namoomni nan baasu karaan cufaadha, Allaahumma yoo namooma diinaa Rabbiitiin walitti galu taate malee. Taa'i, qoti boci, dalagadhu ijaaradhu mana kee, bobba'ii gali, diinaa eeggadhu, irra hin ejjetin, hin darbin, irraan hin tarkaanfatin, miidhama gaafa biyyaaf biyyoof biyyee irraa adda biyyetti baateettu sitti dhufa. Narji ilal mawduu. Inna al-islaama bada'a ghariiban wa sayacuudu ghariiban kamaa bada'a faxuuba lil ghurabaa. Jazaan warra diinaa irratti aakhira zamanaa ciniinnatee hadiisa duraatiin maal jedhame? Ajrii 50 shahiidee sahaabaa Rasuula Rabbiittu isaa jira jedhe nama tokkocha. Osoo kheyrii biraa jala hin qabatini tunuu si geetti. Wanni sheyxaanni halkan guyyaa qabsaahee dhiirsaa niitii afaan wal jala dabarsuuf, wanni sheyxaanni halkan guyyaa qabsaahee jaalalleef jaalallee addaan baasuuf, wanni sheyxaanni halkan guyyaa qabsaahee amba walii galchee nama shahaadaan isa jidduu lamaan jirtu duyda gala walitti godhuuf karaamaa fi ulfinna hagana gahu kana si hongessuufi. Wal dhabbiin eessa jirti Islaama keessa malee? Anaa sihii jalana jiru irraa qabi Islaamummaan jala hin jirru inshaa Allah hin rifatin narraa jala jennaan Islaamummaan jala hin jirru yoo Rabbi fedhe. Anaa sihii akka horiitii fi silxaanaatitti jalana jiru kana irraa qabi haga jara muummee jirtuutitti Oddoo ambaa makiinaan keessa demaa jirta karaa akka itti ijaarame mana akka itti ijaarame mala akka itti ijaarame akka itti ummanni yahuudaa walii gale sheyxaanan walii galche. Ganda shahaadaan jiru kulli manguddoo isaa irratti dhagaan jigee, ta ulfaa irratti dhagaan jigee, ta ulmaa irratti dhagaan jigee, ilmooleen dhagaan xuguugamtee, kaan cicciranii achii guuranii, kaan bakka inni bu'ee dhabanii, wahaakadha. Namni ijaan arga jedhan, baratee kaluu tanan jiru fagoo jira jedhan, namni qarummaa fi kaayoo qaba jedhan guutuun qarri isaa nama diinaa hin qabne ofirraa waraanuu dadhabee, walii galuu dadhabee ofii wal diiguutti deebi'an. Awwaara bubbeen fuute tayan harki isaanii biyyee qabate. Kana maaltu dhale? Warri kalee Rabbiin gabbaru kuun biyyee tahee, kuun caccabee masaajida jacha'ee, hintalaa fi gurbaan adeemsi isaanii balaa Rabbii gadi dhiyeessu magaalaa guute. Hintalaa fi gurbaan adeemsi isaanii, hujiin isaanii, gochaaf jechi isaanii balaa gadi dhiyeessee rahmata Rabbii gadi fageessu magaalaa guutee bifa kanaan balaa kana Rabbi qabsiise. Osoo namni qabsiise Rabbi qaata dhaamse. Balaa Rabbi qabsiise namni dhaamsee hin dandahu Rabbitu qabsiise ikhwaanii wa akhawaatii. Harka wal qabnee badii irraa akka balaan nutti gad hin dhiyaanne, balaan fagaatee rahmanni Rabbii dhiyaatutti bakka jirruun harka wal haa qabnu. Bakka jirruun harka wal haa qabnu. Hadiisa duraatitti akkastu sabate. Kana keessatti nabiin kenna waan jedhu, faxuubaa lilghurabaa, gammachuu hagana hin jedhamnetu Rabbi bira isaanii jira warra diinatti aakhira zamanaa adda hafe jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Lafa adda addaatitti loqonni afaan Oromoo wal dhaba. Diinatti adda hafuu kana akka afaan Arsiititti udumaayuu jedhaniin, akka afaan Hararitti unumaayuu akka ina fakkaata akkas jedhaniin. Nama tokko yoo inni bakka namni hin jirre adda deemee mukaahe akkas jedhaniiniin. Mukoon isaaniitii fi gariibummaan isaanii tuni sharrii jechuu miti, darajaadha. Faxuubaa lilghurabaa jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Gammachuu hagana hin jedhamnetu jira warra diinatti adda hafe jedha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Ikhwaanii wa akhawaati, alaykum bil islaam. Diinaan bobbaa, diinaan gala, diinaan komii teessan fixadha, diinaan araarama. Wal duubatti waan waliin dubbatin. Namni wal duubatti waan walii dubbattu, osoo wanni ati jettu sun nama miine, miidhamni sirra gaya, harka biyyee si qabata, abaarsi Rabbiillee sitti jira, ka banii Aadamiif ka malaa'ikaallee sitti jira. Namaan hin oodina. Namaan ooduun haraama. Namarratti hin ijaaramina. Namarratti ijaaramuun haraama. Tarii amma sadarkaan hammaatee haga nama diinaa diinarraa baasanii na waliin waan an godhu godhi isaan jedhanirra jirra. Amma akkasitti deemuun nurraan eeggamu. Akka Rabbi nurraa fedhuu fi shar'in Muhammad jaalattutti haa deemnu. Aquulu maa tasma'uun وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على محمد رسول الله، أما بعد. إخواننا، ما أحرانا ونحن في زمان اشتدت فيه غربة الدين أن نتجول في رياض هذه الأحاديث النبوية الشريفة ونلتمس منها النور الهادي وسط دياجير الظلام، ونقف على جملة من الدروس والفوائد التي احتوتها هذه الأحاديث، والتي منها تحقق نبوة النبي صلى الله عليه وسلم، إذ قد تحقق ما أخبر عنه تحققا بينا لا خفاء فيه، فقد بدأ الدين غريبا ثم ظهر وعلا، ثم ها نحن نشهد غربته الثانية بأجلى صورها. أحاديث كان الرمال فدنا نبي من نبي كنا حقيقة ما نبي تيو نبي كنا. حديث كان توي نوهما جنكم تكوف إب أفوري في أفورتما أرآت درا إسلام من قريب ما تدي بتجد نبي كنا أرك أبتما تهي نبرت أبتما تهي. طيب، لما تشير الأحاديث إلى سنة إلهية ثابتة، وهي أن أتباع الحق على مر الزمان هم القلة القليلة، وأتباع الباطل هم الكثرة الخاثرة. قال تعالى: وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. فالواجب على المسلم ألا يغتر بالكثرة وألا يستوحش من القلة، بل يتمسك بالحق حيث كان وعلى أي وصف كان أهله. لما فنو الحديث الرافض النمالني سنة ربي gadaa dhuftuu fi tartu kullii keessatti warri haqa jala deemu xiqqishuudha, lakkoofsi isaanii xiqqaadha. Warri baaxila faana yaa'u laga yaa'u bahara. Gadaa dhuftuu tartu kullii keessatti warri haqaan dhaabatu ka haqaan wajji deemu Ka diinaa bira dhaabatu, ka diinaa tumsu, ka murtii diinaatii tumsu, ka haqa qalbiin namaa guutuun haqa tahuu irratti walii galtu tumsu quban lakkaawama. Galaanni deemu, baharri yaa'u, layni guddaan deemu warra dhugaan wal quba hin qabne diinarraa yaa'e tayuu nabiin keenna nuu hima. Alayhi salaatu wassalaam. Muslimarra maaltu jira? Udumaayuu dhabuu, mukaayuu dhabutu jira. Galaanni hagana ga'u kuni diinarraa yaa'ee deemuu kanaan, inni nama hagoodhaan diinaa keessatti hafuu kanaan mukaahuu hin qabu. Of jala laaluu hin qabu. Waan galaana namaa ka deemu kana caalu waan Rabbi isa badhaasetu irra gudda. Tokkochi nama aakhira zamanaa diinaa qabatee diinaa wajjiin deemuu ajriin Rabbi isa badhaasu waan shahiideen 50ni sahaabaa Rasuula Rabbii badhaafamu badhaafama. Kanaan haa gammadu. Yoo harka irra caalu nama dachii keessa jiru harka irra caalu ka yaa'u ka diinarraa bahe kana jala ka deemtu taate diinarraa si baasan jedhaan Rabbi nabii keennaan alayhi salaatu wassalaam. Ikhwaani wa akhwaati, ahaadiisa keessa wanni nuu dubbatu maal inni? Ta'siilun limabda'i anna idhama al-ajri ma'a idhami al-balaa. Ajriin guddachuun balaan guddachuu waliin jira. Nama osoo inni Rabbi gabbaru niitiin irraa duutu, nama osoo inni Rabbi gabbaru duniyaan harkaa baraaxoytu, nama osoo inni Rabbi gabbaru ilmoon irratti dhukkubsatu, ka inni dhukkubsatu, ka ganamaa galgala rakkoon jala deemu, namni suni warra kheyrii tahutti hubadhu. Rasuula keennatu waan jedhu alayhi salaatu wassalaam, anna cidhama albalaa'i ma'a idhami aljazaa. Guddinni balaa'aa fi rakkoo nama Rabbitti amane irratti guddinna jazaattu wajjiin jira jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Qanani'uu fi babal'ifachuu fi mana qabaachuu fi mala qabaachuu fi karoora adda addaa qabaachuu jazaa duniyaa godhee waan har'a asii nyaattu duniyatti si soorre Rabbi isaan jechuutu mala namni akkasi. Alaynaa an nattaqillaaha subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbii keenna sodaachuun nurra haa jiraatu. Islaamummaa barree maaltu islaamummaa maaltu islaamummaa miti jechuu beekuun dirqama keenna. Gadaan teessani jedhee Rabbi nuu kenne gadaa aakhira zamanaa ka dhiirri sadarkaa dhalaatitti deebi'ee dhalaan sadarkaa dhiiraatitti deebi'e. Aadam Hawwa'a hangafa, hangafni ilmaan Aadam dhiira. Murtii Ilaahiiti, dhiirri guutu, dubartiin ir'u. Ir'uun guutuu caaluun sunnaa Rabbiitii miti. Ir'uun teenna tuni akkami yaa Rasuulallaahi jettee sahaabiyyaan haati teenna Rasuula keenna gaafattee jirti alayhi salaatu wassalaam. Kuni waan jaljireenna tayuu dubartiitii fi yarinnaa fi xiqqeenna isaanii irratti akeekuu miti. Murtii Ilaahiiti. Isima gaafate nabiin keenna achi deebisee isiin gaafannaan, Alaysatil mar'atu idhaa haadat aw nufisat lam tusalli wa lam tasum? Dubartiin yoo heydiin itti dhufu yookaa dhiiga dhalaa keessa jiraatte kan soomnee fi kan salaanne taate moo hin taane jedhee nabiin keenna isima gaafate tama gaafatte tana. Eeni yaa Rasuulallaahi dhugaadha jetteen, hin soomtu hin salaattu gadaa san. Suni ir'inna diinaati jedheen nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Ammallee isima gaafatan, yoo namni ragaadhaaf waa barbaadee dhiirti dhabamte shahaadaan dubartii lamaa dhiira tokkotti qixxooyti moo hin qixxooytu jedheen Rasuulli Rabbii. Hintalti aalima kitaaba Rabbii quba qabdi. Fa in lam yakuunaa rajuleyni farajulun wamra'ataan. Yoo ragaadhaaf dhiira lama dhabdan dubartii lamaa fi dhiira tokko godhaa ragaa jedhe Rabbiin keenna Qur'aana ofiitiin aakhira suuraa Baqaraatitti. Ragaan dubartii lamaa. Takka dhiira tokkootitti ka qixxooytu taate moo hin taane jedheen Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Eeni yaa Rasuulallaahi, Qur'aana Rabbiiti jetteen. Suni ir'inna aqliiti jedheen Nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Khalqii hiree akkanatti shar'iin nuu kennite ka ati deemiin, ati bulchi, ati uffisi, ati nyaachisi, ati bobbaasii galchi shar'iin Muhammad nuun jette, ati fuudhii galiin, ati maharii kenniif shar'iin Muhammad nuun jette, harka itti hin fe'in, afaan itti hin fe'in, hamtuun jedhiniin, fokkadhun jedhiniin, yoo lolteenii isteeppii dhayuu irra geette waan dhawaa hammaataan dhahin, fuula eeggadhu jettee shar'iin Islaamaa amaanaa dubartii nutti dhaamtu, ka gaafa hajjatal wadaa'ii dhiiratti dubartii amaanaa dhaamu, ka gaafa sakraa du'aallee Rasuulli Rabbii dhiiratti dubartii amaanaa dhaamu, yoo khalqiin akkanaa humna godhatee dhiira cal'isiise alaamaa qiyaamaati jetta moo ati alaamaa qiyaamaatii miti jetta? Yoo dubartiin deemtu Rabbii ofii ofitti deettu, haga dhiirsan sodaanne isiin ilmoo ofii dhalte sodaattu, yoo ilmoon isii isii giddu, yoo ilmoon isii isii cunqursu alaamaa qiyaamaati jetta moo alaamaa qiyaamaatii miti jetta? Hangi hintalti takka dhiirsaan waliin bultu haga dhaltu bichaa dhallaan dhiirsi isii ilmoo tahee ilma isii wagana godhattee abbaa warraa haleeltu alaamaa qiyaamaati jetta moo alaamaa qiyaamaatii miti jetta? Yoo moototiin addunyaa guutuun dhiira meeshaa waa keessa hin jirre gootee namni kuni lamaan wal himate osoo dharallee himattee sagaleen dubartii fudhatama argattu alaamaa qiyaamaati jetta moo alaamaa qiyaamaatii miti jettaati? Maa dhagayamte jechuu miti, maa hayxi ilaalamuu dhabde jechuu malee. وهذه كلها أشراط ساعات. ويا أمة الإسلام، إسلامummaan dubartii kaayaa tolchite achirraan tuqina. Wayaa dubartii Islaamaa dhiira Islaamummaan kaayaa tolchite achirraa hin tuqina. Martinuu laga Rabbi isa keessa kaahe keessa bobba'ee haa galu. Allaahumma yoo namicha mujrima hintala Rabbitti amante wajjiin jiru taate malee. Allaahumma yoo hintala mujrima dhiirsa Rabbitti amane wajjiin jiru taate malee. Kunis maal godhama? Hin laalama. Eennutu laala? Jara lamaantu walii laala dursee eega Rabbii keenna isa eega Rabbi isaanii laale. Wallaatii takhaafuuna nushuuzahunna fa'izuuhunna. Qaalii kiyya dhagayaan jirtu duuyda natti galte natti ol kakka'uu heddi hintalti tun jechuu yoo irraa argite gorsi siin jedhee Rabbi gorsi. Gorsi. Qeeqadhu, eeggadhu, hubadhu gorsa kana fudhatte moo hin fudhanne osoo isteeppii lammaffaatitti hin tarre. Fa'izuuhunna gorsaa jedhe Rabbi. Yoo gorsi homaa fiduu dhabuu hubatte wahjuruuhunna fil madaaji' galgala.